Fikir Abiraam jaalatte miti ruutaa wajjin walii galee diraamaa irratti jenneedhanii Abiraam maraate የታባቱ እንዳንተ መምጣቴ ሁሉም ነገር እኔና ሩታ ያቀድነው ነገር ማለት ሁሉም ነገር እኔና ሩታ የምንደባደው የምንጣላው የምንበሻሸቀው ሁሉም ነገር ሄርሜላን ከሁለታችሁ ላይፍ ለማውጣት ያሰብነው እቅድ ነው። አውቃለሁ ሁሉንም ነገር በደንብ ሁሉንም ነገር ሁለታችሁ ነው። እሱ ብቻ ሳይሆን ሁለታችሁ ራችሁ ሌላ እየተጫወታችሁብኝ ነበር ነው። ማንም ይጫወትብኝ መንገዱን እያጸዳንልክ ነው እንዴ? ያልታየህን ነገር እንዲታየህ እያደረግን ነው። ገብቶሃል? ተስፋ ጋር ሆነሽ እኔ እየተጫወትሽብኝ ነበር። ለምንድን ነው አብርሃም አራት ጩ ኑቲን ይና እየከሰኑ ደደምት አኒ ካናን ዱረ ማልሰኒን ጀዴን ቱሪ ጋፋ አብርሃም ፍቅር ፍዴ ዱፉ ድራማ ጀታ ጅሩ ስኔን እንጀኔ አባታ ኤፍ ጀዳኒቱ አባታ እጅሬኛ ሳኬር ሳባሱፍ ጀዴ ተብራም አካስ ጎቻ ጅራ ስኔን እንጀኔ ጋሩ ዱብች ገረሰ ነሚቲ ፍቅሬ ፈይሩታ ወሊ ገሌ ድራማ ጀቴ ቹዳ የታባቶ ዲን ባይ ሰጀተኔ ድራሚ ቸባዬ ደስ ነመጀዳ ነመቲ ቶላኒ ኢቱማ ቶ ቀጠልተኒቱ ታይሌ ቆንጆ ቱሬ ቹዳ ገሩን አብደኔ ቹዳና ዱቢን ከሰን ቢሽቂ ታይ ነመ በቃ ነመገሸገሸ ቹዳ ከመል ነመገሸገሸ ዱጋዱበቹ ዱቢን ጀረከና tokko faarratti jeesti fikiri jaalallee qabdi jaalallee ishee sana argitanii tumiti jaalallee qabdi akka mucaa qabdullee amanee bakka haadha isaallee wajjiniin wal barsiise waan baay'ee jaalallee ishee sana wajjiniin nama turan jechuudha. Ani kamirratti akka dubbichi dhugaan taane nama ni beektanii yerootti fikir Abiraam wajjiniin akkas taatu otoo dhugaa ta'ee gurbichi dhufee silaa viidiyoon ejjetu ture injeeq akkamitti kana gootaa otoo ana biraan xumuriin jechuu danda'achuudha. Garuu immoo dubbichi dhugaa kan taane achirratti naa galeanaaf sinii galee gurbichi hin dhufne fiqirittumaa tokkoon dubbanne Abiraam wajjin walitti hin dhufne sinii galeera. Ruutaani karaa biraa yaalanii ta'uu didee Abiraam edda fayyee sammuutti deebi'ee gala tokko isaanii filadhunnaan Abiraam hin didee firannoo keessa galuun barbaadu iddoo biraan deemadhee yaadee tureeni inna isaa boodatti ruutaan maal goote fikir wajjin walii galaniitu fikir akka gara jireenya isaatti deebitu goote garuu anee lamee warra akka kuchuudha Abiraam irraa adda bahii ruutaadhaan jireenya mataa kee jiraadhotan jirtu an akkasiin jechuu barbaade sinii galee maaliifi sila ruutaan jala deemaa jirtuu fi sila ruutaan sassobaa kadhachaa jirtuuf Abiraam akkattu of quufee olu taara sinii galeeraanna utoo Abiraam immaan ruutaan qat jettee jireenya Abiraam keessaa baatee lafanni jiru liibba qattee bakka murteeffattee kutattuu dubartii taateetti ta'ee Abiraam lukashitti kufee ruutaa barbaada intoonaa jedha dhugaa rabbii jechuudha. Sila ruutaanii jala deemtee jaarsummaa meeqatti baaftee ofiishii karaa meeqa jala deemtee barbaaduu fi bakka widdii wayii ofitti fakkaata Abiraam sinii galeera widdii waanuma barbaadamaa bakka qaalii waan dachee kanarra namni biraasa malee hin jirre wayiitti fakkaateetti argame jechuudha. Kan ammoo kan godhe ruutaadha jechuudha. Ruutaan otoo garaarraa kutatte qaxettee teessetti ta'e Abiraamtu lukashiitti kufee barbaada jechuudha. Maaliif haadha mucaa isaati waan ta'eef kan barbaadu Abiraam ture. Garuu mee warra akka ruutaan Abiraam irraa adda baatee jireenya mataa ishee too jiraatte warri jettan hin fayyadu jechuudha. Maaliif har'a sosobdee karaa meeqa chaalenjii minaaminii goote yoo deebiste iyyuu borus immoo dubartii biraa wajjiniin ta'a deebi'ee maaliif ammas dubartii biraa wajjiniin yoo ta'e dhuftee na barbaaddi waan jedhuuf Abiraam murteeffatee ruutaa wajjiniin hin taa'u haala kanatti jechuudha. Otoo ruutaan kutattee isheen isarraa kutattee jettee teessee Abiraamtu barbaada dhufaachuudha. Dubartii yoo kutattuu taatedha kan isheen bareeddu jechuudha. Amma garuu ruutaan sila isheen jala deemtee sossobdu minaamin jaarsummaatti baastu karaa kana gootuu fi bakka Abiraam olu taara jechuudha. Hudduu dhiitee olu taalaa jira. Kanaaf bakka waanuma waddade wayii qaalii wayii ofitti fakkaachaa jira jechuudha. Dammoo gidduu kana immoo warra 666 wayii fakkaata Abiraam duruyyee wayii ta'ee jira maalidha maqaa isaatu maqaan akkam ta'ee Abiraam booda kana waan ta'e bakka too dhiisee baay'eessa ture garuu ilmirraa waan gooten qabdu jechuudha. Jireenya kee keessaa hambaan naanii kanaan dura ani sin barbaadu dheenii raayyu jedhe jechuudha. Abiraamiin ilmirraa fi maannoo ruutaa fi Abiraam walitti baamtee sin jireenya keessan jiraadha ani jireenya keessaan baannaan ani jireenya koo keessaa baay'iseen jedhee raayyu jedhee kan teessisee isa jechuudha. Amma fikir maal goote
ani ishee wajjin walii galee akka ilmeerraan jireenya kee keessaa baatuuf jedheeni karaan sii tottoshaa jiraatti. Ati kana gootee fawwaanan deebi'ee ruutaa wajjin hin jiraadhu miti. Indoom ruutaatti jireenya jecha badaadha kan inni dubbachaa ture. Dhuguma kana gooteefis immoo gara ruutaatti hin deebi'u. Ruutaan otuma jireenya isaa keessaa baatee teesseedha kana biraan itti deebi'u. Bakka lafanni dhaabachuu dhiistee waan inni godhu sitti dhiistee bakka kutattoo taate mucaa isaatti harka jira waan ta'eef deebi'ee ishee barbaadachuudha. Otoo kutattuu taatee ruutaan jireenya isaa keessaa baatee dasna jedha. Abiraam ammas waan deebi'u miti. Ati kana gooteef ani jireenya keetti hin deebi'u odheeni jirachuudha. Fiqir wajjiniin immoo baay'ee walitti bu'anii jiruuna. Irmiraalatti maaliif akka kanatti taphattu jedhee jira. Ammayyuu yookiin Abiraam amma na argitu yookiin Hermillaa wajjin ta'a xiiqi isaaniitiif jechuudha. Akka kanatti waan gara ruutaatti deebi'u mitina. Garuu immoo ruutaan iyyuu akkamitti amma kana fakkeessuu dandeessi? Bataam itti nagarrame jechuudha. Guyyoota amma kana torboota amma kana fiqir wajjin walii galanii amma kana warri yuutuubii kun akka midhaan akka isaanii naagaluu didde basgaabir. Akkamitti namni amma kana fakkeessuu danda'a? Isinii galii fakkeessuun amma kana akkamitti amma kana namni tokko fakkeessuu danda'a? Darbee immoo deebitee iyyuu immoo ruutaan jireenya koo keessaa baay'ee fiqir wajjin ta'urra Hermilaa wajjin ta'etti guyyaa tokko viidiyoo hojjettee turte jechuudha. Ruutaayyee ani otoo walitti araaramtanii dasna jedha. Abbaa mucaa keetii mucaan keessan abbaa fi haadha gidduutti otoo guddate bareedaadha. Garuu immoo gochaa jirtuuf Abiraam ol bahee mataatti si fincaa'aa jira jechuudha. Otoo dhiiste jireenya mataa kee jiraatte inni ofii isaatii booda si barbaada dhufa jechuudha. Amma silatti karaa meeqa dhiifamachuu fi sirratti ol bahee fincaa'aa jira jechuudha. Dhugaa rabbii otootti dhiiste jireenya mataa ishee jiraatte isheedhaa wayyaa jechuudha. Kun akka diraamaa ta'e durammoo isinitti meetan ture ani jechuudha. Dhugaa dubbachuu fi akkam jirtu hordoftoota seenuu yuutuub nagaa keessanii nagaadha galata rabbii isinillee baga nagaa taatanii warri mana kanaaf haaraa taatan sabskiraayib godhaa nutti dabalamaa sa'aatiin guyyaa dheeraa dhugaa dubbachuu fi hojiirran ture soorii sa'aatii malee isiniif viidiyoo kootii fi isiniin jedha qimamoche sabskiraayib godhaa ishee.